Birraa akkaan godhu taa'u. Eh. Obboleeyyan kiyya, viidiyoo tana like like godhaatiti Hassan Rudiyaanii fi Kimiyaa biraan naa gahaa. Ummata mujrimoota lamaan Adenii fi Sanaa wal tahee ilmaan namaa irratti roorroo oofaa jiru jara lamaan kana. Arra Maammadeen achirraa dhufeetiti Kimiyaan Jaawudee fi Furmaatee dhabamsiiftee, Maammadeen biyyaa baafatee, isaa biyya deemu achirraa baafatee asit Zabiibaa nagartee jechuudha. Zabiibaa biyya deemuu deemtu isaa ififuu bahariin deemuu deemu mucaa wallee wahiitti jiraan isaa Zabiibaan qabdee akkasitti qoonqoo fiddee fi dheeyxee Hassani akkasiin haddadaa jira. Akkuma oguu duraanii waliin haasa'u jiru sanii beektee jammaanni dhufaniiti wal fakkaatee wal barbaadde jette Oromooni. Ifiif wal fakkaattanii, ifiif wal barbaaddatanii jammaataan an oguu dura. Hassan Zabiibaan sababa mucaa kanaa waan takka taatee sii hime. Sii hime, nuti ilma namaan sodaannu. Oromoon ni obsiti malee sodaa namaatiif cal hin jettu. Ni obsine, obsite, obsine nurra dabarte, garuu obsi kun sodaa si fakkaachuu jira. Tamaam, nuti ilma namaa Oromoon hin sodaannu. Sodaa ilma namaa abadan hin qabnu. Kabaja namaa qabna, obsa qabna. Obsi daangaa dabre Oromoo ni kaasaa. Nu fajjareemma. Sii galaa? If kabajjee Zabiibaa haddaduu ni dhiiftaa? Maammee wajjin ilmaa qoonqoo geessaa fi maal hunoo geessiteef akka dhiiraatti dheexee isiif isaa fi Nuuruddiin wali dhufan geessaniif. Hayaa, maal fiddaa? Mi'a numa jaa namuma dhalaa umrii sodaadhaan narraa deemu banaan jee bas rifadheetiin halee laalee har'aan. Barbaaruma kanaa seenteen nuti waroonni kan nunaaf. Ni sodaatte isa Nuuraddiin na harka waa ta'a jettee bicaa. Laalaa qabdee baastaa, tolaan tolaan baastaa. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hordoftootaa fi deeggartoota chaayinaala Birraadha Hiyooyyaa, ilmaan Oromoodhaa kan biyya keessaa biyyaan baa jirtan marti keessanuu, duraan dursinee salaamtaanni keenya onnee irraa burqe bara dhiyee isin bira haa ga'u jenna. Hordoftoota keenya, alhamdulillahi rabbil aalamiin, alhamdulillah, anis bikka fagoodhaan deemee jira, alhamdulillah. Maammadee Nuuraddiinii fi Zabiibaan rabbi mataa haa jiraasu, nagayaan bira dhaqanii qoonqoo geessaniif. Hassaniis dheengadda Zabiibaa isa biratti argee osoo isiin qoonqoon geessiniif, "Zabiibaa, ati mucaa kana hojii deemtaa yoon an maarree sin goone maal sin goone" jee akkasitti dhaadataaf jechuu. Miciyyoon san gurratti hin qacanne, maashaa Allah, takeessi dhiiraati, nama lafee dhiiraa qabu. Akkasitti deemtee jechuudha, Nuuraddiin fiyyaamtee qoonqoo akkasitti fuutee Maammadeedha geessitee bira dheeyxee saniin arkee gammachuudhaan ol bahee mare. Anis haajaafiin bikka fagaadhee jira. Guyyaa lamaaf sadii booda akkumaan oliin deebi'e isiniin jette, ammas oliin deebi'e, insha Allahu ta'ala, dhiyaadhe takka naati gaa. Alhamdulillah rabbil alamin, bira dhaqan qoonqoo geessaniif, alhamdulillah. Osoon qamoo jiruutiin, dhugaa rabbii, viidiyoo tana arkee jechuudha. Samii irratti viidiyoo tana arkee anis gammachuudhaan maruu danda'e. An duraan mucaa kana, mucaa Hassan Rudaan jedhan san akka malee godhuu dhabu maal je'eetii yaaddee. Alhamdulillah, eege isaan bira dhaqanii qoonqoo geessanii fi maal je'an, anilleen lubbuun na deebite, alhamdulillah rabbil alamin. Tana arkeetiin gammachuun mareegaa. Hassan, dhageessaa obboleessa kiyya, as keessa dhalateef namni waan takka naman godhu. Dhageeffadhu, ijoolleen onnee sibiilaa ta'a, onnee barbadaa dheexee mucaa qoonqoo geessitee fuuteetis ni galchiti. Ati amma niin beekaa maraatu jirtaati. Akkamittiin harkaa baasaa, akkamittiin eessaaniin dhufee harkaa ijoollee tana fuudhaa if maraatu jirta, siin beekaa. Obboleessa kiyya, dhageeffadhu. Ilmoo namaa irratti hamtuu yaaduu dhiisiitii nagee keetiin jiraadhu, waan takkaas naman gootu. Tamaam, dhiirti fuula dura nama dhufteeti wal dura dhuftee firraa wal dhorkiti malee, tamaam, halaala teessee yoon akkana siin goone, yoon akkana siin goone, nuti bar Adan keessa sii teenyeetiti bikka bikka teenye osoo beektuu nu dheessaa jirta. Garuu nuti bikka ati jiraattu sin beeknu, dhugaa rabbii. Maaliif bikka feete jiraatta, dhugaa as keessa dhalatte, amma amma bikka jijjiirrataa jechuudha. Nuti bikkuma duraan dhufne jiraachuu jirra. Adaniis dhufee bikkumaan duraan dhufee jiraachuu jira, obboleessa kiyya. Tamaam, Zabiibaadhaas hanga lubbuu hadheessitee biyyaa isiin baatu akka asirraa deemtee Itoophiyaa galtu akka gootee jirta jechuudha. Tamaam, dumaashiitii jettaan akkanaan obboleessa kiyyaa qaba jalaati. If kabajjee ni jiraattaa, mucaa kiyyaa. Tamaam, if kabajii jiraadhu. Nuti nama seelaa qacceel jiru miti. Dhageeffadhu. Humna san laaltee humni faayidaan qabdu, gabbinni qaamni bilaash faayidaan qabu, tamaam. Dhageeffadhu, dhugaan si hima, obboleessa kiyya. Ati Oromummaa ta'uu keetuus hin beekne nuti. Ati Oromo jettee afaan Oromoo haasoytee afaan Oromoo sanuu dirqee haasoytaa nama keenya miidhaa jirtaan. Hangoo beeksanii ifin nama dhiyeessee jechuudha an Oromoodha maal jettee. Garuu wanni akkanaa sirraa bareedduu miti kiimiyaa tawaan akkanaa si hojjechii jirtu chirraa dawwaltee dhageetiin jira tanaas akka kimisi dawwaltee mucaa san naa qabiititi na harka deebisi maal jettee akka ati isiin siin jettee jirtu dhageetiin jira Hassan dhageeffadhu. Adeeroo nyaannee dhugnaa nyaattee dhugdaa baay'ee sagal dhalattee baay'ee sagal dhalattee baay'ee sagal dhalanne. Tamaam. Waan takkaas namarraa hin fiddu. Naguma phiiphi hin jeen nama jaarrattee ijoollee akka keetii baala keessa keessa dhalatte jaarrattee araba nama bittee nuti tanaas hin sodaannu. Rabbi malee. Rabbi malee ilmi namaa akka waan takka nama hin goone firraa beekna. Maaliif? Rabbi kana waa nama godhu rabbi waa taatan jiru ni taana. Rabbi waa hin taatan jiru waan taanu hanganuma. Tamaam nuti sodaa teetiif lubbuu bikka keenya hin dhabne jechuu kiyya. Adeera kiyya bar Nagayaan bobbaanee nagayaan gelaa jirra. Tamaam. Bikka kanan nuu kottu bikka sin nuu kottu diddee akkama dheeytee yoo ijoollee tan akkaan godhu laalaa yoon an maarree hin goone jechuu malee hin dhaadatin waan nu gootu san nu godhi. Tamaam. Waan nu gootu ee dhiirummaan tee nama dhokattee nama dhooytanii fiiguu tana takka geessan. Tasaniitis Rabbiin hanga dandeessanitti if eegaa jee ifeeyna. Tamaam. Garuu sodaa teetiif adan kana keessa akkaa hin deemne birraan beeki. Hassan dhageessaa inumaa an duraan niin deema jeetiin jira inumaa eega ati kana feffeete an adan kana keessaa hin bahuu sumaafin as keessa taa'a. Najjeesta malee asitti yoo dandeesse nama ajjeesta. Tamaam. An siin ajjeesaas hin jiru. Garuu dandeessu najjeesi. Koottuutiti. Asis si hidhadheetiin jiraan. Asirraayis sossoo'insi birraadhaa hin jiru hangan takka tana cirii gadi. Sii fi kiima fattaaltii tachi gadirraa akkasitti waa nama gootee nama baajjitu mucaa furmaatee fi jaawudee dhabamsiifte. Amma Maammadeedhaas achirraa ka jalaa baafatee dhufe waatti gootee as fidduu Allahu alam. Hunoo asirratti hin arke ani isuma asirra ol mucaa baarumarraa zabiibaa wajjin ol zabiibaa gala deemu deemte. Zabiibaan inni kalaqxe niin galaa hassanii jecha ilmoo namaati. Isiin ta dhalaate irra gabbaatee yoo bikka feete dheexee mana qabalee takka dheexee yoo ofirraa beeksifte ni fannisan. As keessa dhalatanii fi kun hin jiru beekadhaa. Ni fannisan. Zabiibaa garuu ni gowwoomti. Dhagee naqaan siima zabiibaa hassanii jettee asii hin deemaa hin jeen. Isin jecha waan godhaa nu jechaas waan takka isin godhu. Tamaam gaafa nu waa godhe si waa haa godhu. Gaafa nu waa godhe si haa godhu. Hin sodaatin tasanii si dura duuna zabiibaa. Tamaam Hassan gaafa nu gate dhufee waa si godhuu danda'a dhageessaa. Hin sodaatin tasanii. Ni jirra arraa boruus hin duune. Anis hajaafiin deemeen siin jee. Dhugaadha birraa baay'ee takka guutuudhaan irratti dawwalu jira maal ee dhuga tilifoonni kiyya bikka mashquulaa huduuda irraan jiraan siin jee huduuda ummaan oliin deebi'a. Guyya lamaa fi kana keessatti haajaan deemeef uummata dalagaa hojii fixeetiin jira niin dhufa. Sii galaa oliin deebi'a achitti waan hafuu beekadhu. Maammadee garuu jabeessaa amma baharra jirtan isiniin arga. Qoonqoo geessaniif defaatiitii mana dachaa'a. Mucaa ni beekta mucaan sheyxaana nama nama bitee akka fedhe isin godhuu danda'a tamaam defaatii mucaa fuudhaatii manatti deebisaa tamaam achumattuu isin hin jaamsin ummanni achumarrattuu isin hin jaamsin ummanni waan akkana taatii yaa tamaam dirree bahanii namaa yaa waa nama godhuu fi kana kana waan rabbi jibbu silaa dirree bahee namni nama dhufee wal firraa wallaal dhiirti waan rabbi jibbu dalagaa jiran jarri Waan Rabbi jibu, waan Rabbi jibbu waa wali godhuu, waa si'iirii wal duuba walitti hidhuu, tun dhiirummaan ja'amtu, wal jaamsuun dhiirummaan ja'amtu, abbaa feete jaamsitee akka feete godhuu dandeessa, Rabbiin nama tiisa malee, tun dhiirummaan ja'amtu, dhiirummaa qabaannaan dirruma bahaa nama gootaa, nama waa godhaa, waa nama gootanii nama maraachuudhaaf takka maraachitanii guddaafaara nama oofuu, tun dhiirummaa miti, tana dhiisaa waan Rabbiin isin jalaa hin hafne ba gize wanni kanaa kun mee maal ji'aan wanni kanaa kun baddu wanni kanaa kun asara keessanitti dabartiiti waa nama godhu dhiisaa nama dandeenyaan dirree baha namaa kottaa irra inumaa isaa hassan kimiyaa wajji ol taate takka kimiyaa wajji ol taatee achirraa maallaqa sitti oltooti nama feete naa fannisi maal obboleessa kiyya insha Allah qul wallaa biran dabartuun takka illee Hanga dandeenyutti du'aa'ii teenya godhachaa yaana. Waan isin nama gootanis waan takkallee kakka Birraa, kakka Nuuraddiin, kakka Zabiibaa sanis ganaa likkii galchinaa takka hin fiddan. Tamaam. Waan Rabbi naman goone ilmi namaa naman godhu. Tana abdii fi qabna. Hin sodaannu. Tana tanaa jennee mataa qabannee ummata kanaa waa nama godhaa nama keenya cinaan dhaabbannu takka yoo kaanee namaa dhaabbanne isinii waa nu godhe inni abadan hin taa'u waan feetan san gootan malee. Tamaam. Hanga dandeettii teenyaatti hanga nu keessa jirtu ni tattaafanna. Nama keenya bira dhaabbachuu itti fufna. If duuba deebi'uun hin jirtu. Tamaam sodaa ilma namaa hangan takka hin qabnu. Maaliif nu ooltanii nuun dhiitan isin. Rabbi ka nu oolee nu dhuu, ka dhiyaana nu godhu, kan nu nyaachisee nu obaasaa jiru dandeettii Rabbiitiin nyaannee dhugaa jirra malee akka keessaniitiin dhumne. Dhageessanii takka wahi sodaatanii jarri kun jettanii sammuu keessatti hin qixitin Hassan jarri kun na sodaatanii takka an biyya tanatti hin dhaladhe biyya tanaa hin baasuu danda'a hangan takka as keessatti hin qicitin adeera kiyya nama siif hangan takka akkana gad cabuu miti shanyii kasiitii sii miti maas shanyii namaaf mataa gad jettu sanii sii miti tana cirii gati Oromoodha nuti namaa mataa gad jechuu hin beeynu Oromoon namaa mataa gad hin jettu adeero Oromoon ni obsiti obsa qabna Garuu obsi daangaa dabre Oromoo ni kaasa. Tamaam fiinxa baati malee Oromoon if duuba hin deebitu tana beeki. Obsa qabna obsa keenyaa sodaa isiniif fakkaatu jira. Tamaam obsa keenyaa sodaa isiniif fakkaatu jira malee sodaa hanga ilmoo namaa takka hin qabne beeka. Kimiyaa if kabajjee ni jiraattaa ati Oromo ifiin jettee ilma namaa irratti haya Jaawudee fi Furmaatee nama meeqa irratti dabraa jirta obboleetii tiyya if kabajii taa'i yaaboo sanaa san keessaa deeme silaa dhufeetumaan achitti akka si dhehee waan aggootaa kam sil suma kuchiiseetiin wanni kee jinniin si hojjiru san dandeessu waa hana gootu rabbii waa si gooti naan jee sii galaa If kabaji arraa asitti hassan jaarrattee maammadee irratti dhaqii mucaa sanis akkas godhiiti ijoollee achuu sanis fafannisi boo rabbi malee rabbii biraa hin jiru sodaa hin qabnu waan rabbii nama godhu malee wanni isin gootan fashala insha Allah if kabajaan duraattaa.